Olumaayii teena waan isaan jedhu hundaa rakkoo rakkoo haa godhuufi. Amma karaa deemnu karaa tacliimati. أرحب بالدكتور عبد الله خبير شرف الدين، عضو هيئة الإفتاء الفدرالي ومسؤول التعليم حاليا في إثيوبيا. Nama guddaa tasmuudhaatu jira. دكتور عبد الله خبير شرف الدين kan jedhaman miseensa hee'aa iftaa federaalaa Itoophiyaati. Culamaa Itoophiyaa مسؤول تعليم barumsaati في البلاد biyya keessatti jechuudha. Eega barumsa مسؤول barumsaa تفضل مشكورا على الدكتور. Isaan lamaan dhaguun deemnu insha Allah akka waa baratu jirtanii fi akka waa baratu jiranillee insha Allah hin dhageenye warra fedhe boodarra isin gaafatuuf deemanii. مسؤول تعليم jechuudha insha Allah ta'ala دكتور. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Kabajamoo miseensa koree ol'aantuu ka fatwaa federaalaa majlisa Itoophiyaa, kabajamoo ammas muftii gumii dhimma islaamaa naannoo Oromiyaa فضيلة الدكتور والدنا الشيخ محمد كمال حاجي جلدي، فضيلة الدكتور محمد تاج حاجي عبد الرحمن، المستشار في رابطة العالم الإسلامي، فضيلة الشيخ جمال موسى جلو، رئيس المجلس العالي للشؤون الإسلامية في أوروبا سابقا وعضو اللجنة العليا للإفتاء بإثيوبيا حاليا، إخواني أكابر، دعاة على باب الجنة في هذه البلاد الطيب، كل في مقامه، زملائي وإخواني الذين حضروا إلى هذا البلد وهذا المجتمع الكبير، حواسة كينيا، حواسة نairobi، akkasuma jedhan jiru bokkayaa isin himan. Bokkaya jechuun rahmat, ummata rahmata kullin keessan, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Nageenyi isinii dabarsu kun eenyurraan bakka bu'a? Ra'iisa yookaan immoo mataa gumii dhimma islaama Itoophiyaa فضيلة الدكتور الشيخ حجي إبراهيم تحفة، رئيس المجلس الفدرالي في إثيوبيا. مجلس سنة إبراهيم دلفة نجاة رحمني إسان الرا بكبو إسان الرا هاجرات. السلام عليكم مرة أخرى. Hawaasa keenya hawaasa ajaa'ibaa kan hawaasa kurna tokko akka keessanii argee isin immoo har'aa booda itti aane hawaasa keenya ka bakka baqataatitti walitti qabamee ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kan isaaniin eege. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: بدأ الإسلام غريبا، بدأ الإسلام غريبا وسيكون Nama munaa kan isa gargaaru san qaban ta'e. Rasuulli Rabbii risaalaa itti dhufte nama meeqatu irraa fudhate? Haadha keenya Khadiijaan jalqabe umnaawa. Achi booda eenyu fa'a kan Abubakri fa'a haga Bilaal fa'a itti aane. Kasan duraa. Kabajaan diin al-Islaam, seenaan diin al-Islaam isin daganne haadha keenya Ummu Ayman. Ka kabajaan nama Rabbiin isii kenne. Wahuwa gaafa Rasuulli dhalatan duniyaa kanarra gabbayan, rahima isaanii boodaan duniyaa yoo argan awwalli nama harka bu'anii Ummu Ayman tokko. Gaafa haati irraa duute Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam otoo karaa deemanuu haati duute, duuba qabrii sanitti haadha awwaaltee isaan baadhattee kan deemte eenyu? Ummu Ayman. Kanaaf isiin warra diinal Islaam kana gizee inni umnaawaa qabate keessaa tokko yoo taatu, galee maqaan lamaa kun isa yoo isaan jedhan, wanni natti dhagahamu maal? Akka diin kuni gosa hin qabne, abadan gosummaan osoo fuutee gad hin deebifne, isa ka isa ol qabu, ka diin ol qabetu isatu ol aana. Rabbiin Bilaali sanaadida Qureeshaa ka isa gabroonfachuu turte, tumuu turte, odoo isin laaltu Kaabaa gubbaa ol baasee humnaa waan ta'eef argame amma sitti deebiin jira. Sobeetan seenaa Islaamaa, diinaan Islaamni mul'ate, ni guddate, amata 100 keessa ardii wal gahe. Boodammoo khilaafuma namaatiin laafe. Laafinni itti dhufu akkuma Rasuulli Rabbi jedhan. Deebi'ee immoo akkuma san jajjabaate. Quwwaa guddaa godhatee biyya Turkii kanan ture amata 10, maal jedhan, Atlantic Ocean, garba guddaa Uqiyaanosii Atlantic kana doonii Faranjii yoo deemtu, dooniin Faranjii yoo karaa san gubbaa deemtu, yoo halkan dhufte ifaa dhaamsitii jedhan. Sababaan maal? Akka Atlaantinii yookaan immoo doolaan Turkii sun bishaan keessatti halkan isaan hin argine jecha. Dhokatanii deeman jechuudha. Kunniin Awurooppaadhaa hagas takka diinal Islaam. Nugusni Ispeen dabdaabbee nugusa khaliifaa Islaamaa kan Istaanbuliif yoo katabu, "Gooftaa kiyya" jedhee katabaaf. "Koomee kee jala kufe, hadiyyaa kiyya narraa fudhu" jedhaan. Hagas ol ka'e diinal Islaam. Booda amma gad deebi'ee gariiba tahee, namni diinaa kana qabatu dadhabaatti ilaalamee haala san keessa hin jira. Sadarkaa san irra jirra. Laakiin Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam qaalii seenaa diin kun ammallee itti deebi'aa. Nu amma waqta inni dadhabe keessa jira. Rasuulli Rabbii ni faarsan warra gizee kana qabate. Eenyu? Maal jedhanii? "Faxuubaa lilghurabaa." Jannataan gammachiisan warra akka keessanii kana, warra sana irraa Rabbi sun haa lakkaa'u. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa diin kana gizee inni laafe nama jabeessu Rabbi nu haa godhu. Wanni guddaan hawaasni keenya ka biyya diyaaspooraa jiru kuni bifa adda addaa qaba. Awwala namni hawaasni an arge Norway. Walgahii akkanaa kana nu waamani, ta duraa anaaf Ahmaddiin Jabal, anaaf Sheekh Muhammad Hamiddiin waamani, maal jedhan? Amata 16ffaadhaa jedhan konferensiin akkanaa. Amata 16ffaa. Eessan wal geessan jennaan, akkuma keessan kan. Addaaraasha kireeffannee wal geenna jedhan. Har'arraa jammartanii addaaraasha waliin geettan jenneen. Akkanumatti wal geettan, haga amata waliin agartan yoo waliin agarru maal? Markaza hin qabu. Markaza ka qabu ummata biraati. Hindoota, Paakistaanota, Sumaalee, Arabtoota hin qabu. Har'a jalqabna jenneen, bismillaahi irrahmaan irrahiim. Gaafuma san guurree maqaa dhaaba ofiillee itti urjii itti baasanii. Mana kireeffatanii markaza guddaa bitatanii, namni gaafsan maallaqa guuruu keessatti 30,000 doolaara kennuudhaan awwala baay'ee dubartii turte. Takbiir! Itti deebi'a sumayyoota, takbiir! Isaantu dura bu'e. Gaafasuma buunee mana illee kireessanii markaza godhanii, amataa miti, markaza san ji'aan itti wal gayan akka ofiitti jechuudha. Hawwiinki hawaasa Keeniyaa ka Oromoo walumaa galatti jechuudha. Awwala qaroomina obboleeyyan keenyaa akka malee natti tole. Agartanii akkaataa isaan Boorana dubbisanii, Harargee itti aansanii, Arsii itti aansanii wal keessa godhan. Galatoma. Masha Allah jedhame. Sheekh Abdurrahman maal jettan? Masha Allah, tabarakallah. Yaa tanziimun jayyid, akka gartee gosummaa fi naannummaan tun bakka itti godhan. Rabbi isin irraa haa jaalatu. Kun biraa kan jedhan jiru. إن شاء الله تعالى، من كان لله كان الله له. Yoo Rabbiif taatan Rabbiif isiniif taata. Rabbiif taya, diin bareecha. Otoo manni keessan hin bareedin masjidaaf madrasaan haa bareedu. Achi booda Rabbiin mana san caalu isinitti ijaara. Estate godhachuuf deemtanii real estate keessan odoo hin dhaabne real estate Rabbi dhaaba. Kanaaf jecha awwala masjida isin biratti haa agarru ka isin hin dubbatamu. Hawaasni kun asii dhiisee deema. Ka seenaan isin hin dubbatu. Shi'aarii Kaakumaa gaafa South Africa dhaqne, wallahi maqaan isaa kufa. An achitti awwala maqaa isaa dhagaye, Rabbi irraa haa jaalatu. Eenyu namni kun jennaan, namni bar Keeniyaa kanatti diin gadhaabe isaa jedha. Gaafa Minnesota dhaqnu immoo namni ummata Oromoo ka Minnesota kana nama diinaa godhe hawaasa Keeniyaa irraa dhufe walumaa galatti. Namni hawaasa Keeniyaa immoo nama diin godhe dhiira kanneen, Rabbi isin irraa haa jaalatu. Seenaa akkana qabdan. Uf beekaa dura, seenaan keessan guddaa, Rabbi biratti illee sabree jira jechuudha. Warra diin uf biratti dhaabee ofirra illee dabarsee hawaasa biraatitti illee gadhaabu taatan jechuudha. Kanaaf jecha of hin tuffatina. Gaaf tokko maal jedhe namni wayii, lakkoofsi Islaama Itoophiyaa meeqa jennaan, lakkoofsi isaanii miliyoona 60 yookaan 70, nama guddaa bulchiinsa ol aanu. Yoo Islaamni miliyoona 60 ta'e, kiristaanni illee nuti gimmaashaa ol jedhani, sun Ortodoksiin abbaa biyyaati ofiin jedhan, gimmaasha jedhani, Protestaantii hoo maal dhiiftanii jedheen. Lakkoofsa keessan kan illee raajaa, laakiin haa ta'u, isinillee akkasuma ta'a. Baay'ina keessan immoo lafa 120 keessa isinii kennine ijaaraan agarsiisa jedheen. Ijaaraan agarsiisa. Lafa 120 Finfinnee keessa argachuu jecha ijaaraati Naayiroobii caalaadha ni beektan. Kaaree mitiriin har'a bootaa gurguddatti jechuudha. Doolaara ምናልባት kennatti jechuudha. Kaareen 10,000 geettee jirti. Kaareen tan mitiriin mitir. Gizee akkanaa kana keessa lafa 120 jira. Ijaaraan agarsiisa jedhan guddina keessa. Miliyoona ta'ullee guddinaan argina. Laakiin madrasaan, ani nama madrasaa ijaaruu waggaa 37ffaa keessa jira har'a. Otoo madrasaa ijaaruu jechuudha. Dura Asallaatti ijaaree bakka dhaladhetti jechuudha. Achirraa hanga Su'uudii amma 21 taa'u madrasa masjida ijaarraa, achirraa immoo deebinaan Riyaaditti ijaare. Riyaaditti ijaare. Madrasa akka fakkaatu jechuudha. Communitydhaaf jechuudha. Ka ijoolleen isaanii yoo baratte achirraa Su'uudirraa kaatee yuunivarsiitii biyyaa akka itti seentu jechuudha. Achirraa ni deemnee akkasuma dhaaba uummata Islaamaa ka daawwaa ijaara. Arras bu'uura keenya malee as hin deemu. Madrasaa Abubakar Siddiq bifa isiin akka mul'attu kanarraa bara dhufu akkanatti arguu hin qabu. Waltaana garan insha Allah. Idan obboleessi keenya جزاه الله خيرا kaleessa nu gammachiisee jira. Yoo masjidni nu dubbattan kun ta'u ta'e, miliyoona of qabe jira, Rabbi irraa haa jaalatu. Takbiir. Namni miliyoona kafaleetiin lafa bu'uuraa lafaa ka'e isin qaanfachiise jechaan natti mul'ata. على كل حال، على كل حال، sagantaa kana, sagantaa har'aa kana ka xumurruun إن شاء الله تعالى, ani akhira nama dubbatuu miti, yaanni garuu isin bira kaayadha. Sunis maali? Har'arraa jalqabnee sagantaa gurguddaa waamnu kana keessatti waan madaarisa keenya keessa ijaaru lafa kennu malee ba'uu hin qabu.